Rizqiin wali sii qabamuu didde. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo fuutee ilmaan dhabde garaan jaartii teetii taa'uu dide bitaa mirga laaltee ofitti qaanfatte. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo ilmi namaa si ganee si gatee hamilee si cabsee bakka seentu dhabde. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo firri si gatee ambi si ciree murtiin kee balbala hundaa cufamee bitaa mirgi addunyaa guutuun sitti golgolaa'ee amaanaan kee si harkaa nyaatame hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Galmee kee marii faayilii kee fuudhi mana murtii addunyaa mana murtii ilma namaa harkaa baasii ergi gara arshii gara arrahmaan ergi. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam laa tahzan inna Allaha ma'anaa.